naannoo sidaamaa fudhannu. Naannoo sidaamaa naannoo ta'een bula jedhee qabsaa'ee fincilee ijoollee meeqaaf meeqatu dhume waggaa meeqa qabsaa'anii. Kunoo amma naannoon sidaamaa hundeeffama. Naannoon biroo kibbaa hedduun hundeeffamaa jiru hojjetamaa jira. Oromiyaa kan bulchaa ture eenyu? Oromiyaa Salamoon Ciimoo miti kan bulchaa ba'e. Pireezidaantii ishee Oromiyaa yeroo kan muddatte. Isa fagoo dhiisii dhiyeenyuma eega jijjiirama jalqabne hoogganaa keenya filachuu hin dandeenyu filannee qoratamnee jirra. Jeneraalaaf kononee lamiti naannolee kan bulchaa ture. Maqaadhaaf abbaatee irra kaa'anii. Sirni federaalaa jiraannaan qabsaa'uun keenya dogongoraa jechuudha. Jalqabumarraa Oromoon akkasitti fincilee aarsaa kaffalee qabsaa'uunsaa dogongoraa jechuudha. Maaliif qabsaa'arree yoos immoo? Utuu sirni federaalizimii ture maaliif paartileen kun hundi paartileen Oromoo maaliif biyya alaatti akkasitti dararamaa ba'an? Biyya kana qoqqoodee bitaa ture wajjiniin dhaabbatan kunis jalqaba qabsaa'uun keenya dogongora jedhanii ceephoo buufachuu qabu. Maaliif hidhamaa ba'an qabsoo isaanii dogongoraa jechuudha. Paartileen kun dogongora keessa galan. Soba sirna federaalizimii hin turre osoo jiraate qabsoon barbaachisaan turre. Sirni federaalizimii maqaatu ture ammas dhugaa fidaa jirra. Finfinnee irratti garuu hojii babal'aan keessattuu muummicha ministeeraa keenyarraa kaasee hojii babal'aan hojjetamaa jira. Barreen gaddaa murtee muummicha ministeeraa murteessaniin kabajamoo Dooktar Abiy murteessaniin muummicha ministeeraa waan jedhan tokko na yaadadha. Muummichi ministeeraa qobaasaa dubbatee qobaasaatti qoratamee yeroo sana yeroo koree gidduu addawaayii ture. Itti qoratamee itti duulamee. Afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uu qaba kan jedhu barreeffamaan yaada waltajjii irratti dhiyaatuun adda duree ta'ee kan dhiyeessaa ture ana. Sabboonaan kun maal fakkaata? Dheeraadha moo gabaabaadha? Sabboonummaan hojiidhaan mirkanaa? Diimaadha moo magaala? Maal fakkaata? Madaalliin sabboonummaa kun maali? Oromummaan hojiidhaan mirkanaa'a. Kun waan jiru waan mul'atudha. Mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa sabboontotaati. Sabboonaa jettee ofii maqaa haaraa baasuun baay'ee nu fayyadus nu barbaachisa. Sabboonummaan hojiidha. Eenyutu sabboonaa tokkoffaa? Eenyutu sabboonaa dhibbaffaa? Mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa sabboontotaati. Yaa rabbi si magal.